Harra isan dubbata boy isan dubbata maqaa waaqayyootiin argachuu malee dhabuun karaa mana kee hin bahin. Maqaa ta'uu malee salphachuun karaa mana kee hin bahin. Maqaa Yesuusin argachuun sii ta'eera. Harkoonni keessanii qaba. Seereetu kaasuudhaan humna sitti godha waaqayyo. Galanni waaqayyo faatu. Kottu beekta kottu ergaa sii dhageenya garuu sii galchuun barbaada kotte. Kottu garagara. Kottu. Ameen ameen. Pada Yesus Kristus. Jika cuma berbalik, karasih bersedera, afuri itu mormitu kai dosit, kai dosit dengan Yesus Kristus ini. Gara rakin hamad dolan. Makanya kasih jadi itu. Sedua nanti. Nah karena sama saya kita istirahat, tamat ada lagi istirahat. Karena sama saya kita keluar kayu. Asyik, karena aku masih mormitu lah. Harga kalau kurang merasa kau tak. Maka Yesus shekat hati ada cina masa punya tiga Yesus Kristus masuk ke mana waktu kau tidak mulia ada sih mereka sama kayak lagi benar kau si amin atau benar lah set ya bola sama kereta dia asli berakira zarikira abaramera hafulakira abaramera abaramera kita kira kalau kami nama tu kau faham kata, jika orang kata tak Laura shekat ada masa, Lara baba nama, jangan apa ya igir mana angkala orang agak seferu kulu, jangan apa ya igir angkala, nama tu kau faham orang mana aja, wakai orang faham aja jadi. Nanti kita kasih murma, igir ke angkala, tapi igir itu kalau orang aja, hal wakai surah apa? Papa bose makrat hati shekalaba, nama tu kau pergi ke mana aja nak tu singkat, singkat tu faham aja, betul. Anda asal ada tu rumah masuk, anda berapa nak betul? Jika itu surat anggala, warga kalau kita segera dapat, hakiki matakhir nak tu singkat ada, matakhir nak menunggu. Jika itu anggala ada. Amin. Yesus Faisal. Bapa. Hakiki menunggu matakhir nak. Jika itu anggala. Nam toko ira, toko bersama mereka. Matakhir ada kita kawan, ada kita. Pilih siapa sama kaya Yesus. Pilih siapa sama kaya Yesus. Umna iga Yesus Kristus ini kasih edukasi. Ada beda mat awak ini. Adalah kaya Yesus Kristus. Adalah hati manusia pergi pada Yesus Kristus. Dan tidak sih kami sih berdua. Ini dua Yesus. Ini luar Yesus. Nama kaya Yesus Kristus. Darah anda sih amas berdua. Darah bunyi kes anda tuh kaya Yesus Kristus. Sat. Dari akan dukati. Wahai kaya Yesus. Wahai kaya Yesus Kristus ini sat bayi Yesus. Ada kisah sama kaya Yesus Kristus. Ada udah sama kaya Yesus Kristus. Apa dua na ama saya diga saya tikano jatuh diga saya nyatu aku jalan pertama aku masih bayi Yesus sebenarnya berarti bayi Yesus sebenarnya berarti lara baba kanda betul sekarang diga saya nyatu wakayu ada merah anda syirah ama syirah maka saya Yesus Kristus ini dabra amma sina boma hidda saya kisah diga saya kabel ganjil maka Yesus ini sina daba Sat. Ela, udah sudah maju, kan kes kan namu juga. Wan ayo wan kalau suka apa? Wan ayo Allah bapa jalan sakat. Ada udah kita ber. Baik sabur halaku. Baik sabur ya baru. Pokok. Sama tadi kamu. Baik dari kalian. Apa ini sih deh? Maka kayu kena aku ini sih. Amin. Ini sih deh. Kayu kan saya tak dia lagi. Merah di jempol guys. Ini sih deh. Biar sorot deh. Ini sih deh. Waktu segan, mungkin jeleknya tiga yang mau. Ada bil. Ganti benar dapat. Nagasi dia kan. Ganti benar dia sudah. Tiga satu kali main timur makan. Bayar sudah kita kan. Hukum ni kan ada pekerjaan. Hukum ada pekerjaan secara merah. Si ada merah.
Mataa kee kan namni kun dhaqee keessaa garmalee si keessaa bu'u. Siguma garmalee birraa baashee qabaatee aloo rabaati. Mataa kee kan namni kun dhiira naan jira kun mataa kee kan dadhabdi si kan cumbar baala. Baay'ee isaa. Mas qabaata dhiira gaafate. Birraa jeenaa see kataa dubbuloo maashi. Elama akka ibidaan suguma amma saatii kan suguma. Amma kee dhiitee see muujjannoo si dhibu. Waan ayyuutu kan naan jira jira. Arraabotee gidduu sii gala. Gidduu sii dhaabadha. Hamaa dhiyaate gara masirraan gara gasha. Nama tansi dabala. Waggaa baay'ee kan sana kana booda sirraa dhabee na sinyaa waabe. Caagu dhagate badhaan warra wanta. Isti ameen jaalala amas. Fuudha amma yoo fuudha. Waaqayyo bala siiban. Jechaartoo biyya jaartu. Ulaa namni isa cufuu hin dandeenye waaqayyo gaafa siiban hamaan gaddeessu jalqaba. Ameen ameen. Galataaf ulfinaaf isa sidhaabu sii dhufeera waaqayyo. Galateeffadhaa Yesuus Kiristoos. Namoonni sun dhukkuba garaagaraa dhukkuba ulfaataa mana yaalaa keessatti kan dadhabdan kan sirna keessa qofti harka keessa ol fudhaa achumatti ol fudhaa siniin kadhachuun barbaada. Mana yaalaatti kan dadhabdan dhukkuba ulfaataa kan taatan harka keessa ol fudhaa. Yaalaa warri kan yaalaa kina qabamu yeroo kun jiru kan nama ta'e yaaluu hin deemne kana booda. Namoonni dhukkuba garaagaraa kan qabdan dhukkuba ayyaana fayyuun qaba fakkeenya irraa hiikuu qaba kan jettan lafa garaa keessa ol kaasa siniin kadhachuun barbaada. Yeroo kun kan keessan fayyidan amaa sirraa qaba yoo ilaaltan ol kaasa jettan taanaan nan dafa gara biraatan darbu. Jira. Cuma nama faffee qabachuudha. Mana waaqayyo garuu salphaatti nama keessa kaanserii HIV narvii dhukkuba nama keessa adama. Galanni waaqayyo bala.